akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB kun qophii nagaa fayyaati. Qophii nagaa fayyaa keenya har'aatiin keessummaa kan taasifanne barsiisaa Taferraa Ta'eeraa wajjin turtii taasisna. Egaa barsiisaa Taferraa Ta'eeraa haalli jireenya isaanii maal fakkaata jennee mana isaaniititti argamuudhaan kan isin daawwachiisnu ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Egaa qophii nagaa fayyaa keessummaa kan taasifanne barsiisaa Taferraa Ta'eeraa aadaa seenaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti waggoottan 28 oliif bilisaan ka barsiisaatiin turanii. Tolemee jalqaba irratti haalli jiruuf jireenya keessanii maal fakkaata? Haala jireenya kooti akkuma argitan kana manan dhuftee ilaaluu koofi manan keessa taa'u kan arguu keessaniif uummata kootiif dabarsuu keetti baay'een sin gammachiisa. Kan biraa waggaa 28 qoomkootan jira. Ilmaan ilmoo kan qabutti ni ilaalu garuu mucaa tokko jira. Qaba jedheen odeessu. Ilmoon koo ilmaan Oromooti. Yeroo baay'ee miidiyaa adda addaa irratti affeerameen naan argamu. Ilmoon koo ilmaan Oromooti. Qabeenyi koo qabeenya uummata Oromooti kan jedhu dabarsaan ture. Uummata koo hangan qabutti isin immoo ilmaan koo hangan qabutti egaa jireenyi koo akkana jedhee waan ani hin qabu isuma argitu kana. Osoo gara barsiisaa afaanitti dhufanii duratti jechuudha. Kanan baratte komershaal iskuulii irraa akkaawuntaantiin ture barsiisaan turre garuu waa'ee afaan keenyaa, waa'ee aadaa keenyaa, waa'ee eenyummaa keenyaa amma yookaan waggaa 28 osoo hin ta'in sanaan dura na keessa jira. Waa'ee afaan keenyaa kana afaan namootiin ittiin dubbachuu qaana'an kana. Bara 1978-1974 akka lakkoofsa Awurooppaatti akka biyyattii kanaatti 66-64 akkasumas fakkaata. Kitaaba yeroo sana gara dhiyaaf karaa bahaatti uummanni Oromoo kanaan barata. Uummanni Oromoo kan ittiin dubbatu, kan ittiin barreessu kana kan jedhantu harka koo galeen talaqu. Kitaaba sanatti hundaa'ee kitaaballee nan baasaa jedheera. Hundaa'ee uummata koo kanan barsiisa, saba kanan barsiisa jedhee kaayyoodha jedhee qindeeffadhee kanan ka'ee 85 osoo hin ta'in sanaan dura. Hojiin keessa maalinni kan jette akkaawuntaantiin ture. Egaa haa ta'u malee waa'ee uummata keenyaa, waa'ee saba keenyaa barsiisuudhaaf fedhiin qabutti hundaa'ee 85 calqabe. Mee akkaawuntaantii yeroo jettan akkaawuntiingiidhaan barattanii baatanii akkaawuntaantii taataniitiin hojjetaatiin turtanii gara barsiisaa afaanitti yoo dhufaniitiin jedha afaan barsiisuudhaaf seenaa barsiisuudhaaf xiqqoo hin cimu. Fedhiin akkamittuu keessan tureetiin? Wanti kun yeroo baay'ee akkamitti kan jedhamu miidiyaa adda addaa na gaafata. Afaan kun abbaas qabdi. Afaan kunis immoo abbootiin keenya irratti wareegamanii dhiigni isaanii gadi nam'eeti kan as ga'e. Kanumaanii. Dhiigni abbootii keenyaa kan gadi nam'e sababa afaan kanaatiif, sababa aadaa kanaatiif kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu, Ilimuu Qilxuu, Maammoo Mazabbir fakkaatan namootiin baay'een jiru anu fuulduratti. Kanaaf barsiisuun waan ittiin barsiisan sana kitaabni sun yoo nama harka jiraate irraa qorachaa, dhugaatti hundaa'amee hojjechaa, muuxannoo irraa fudhachaa kanan barsiisu immoo namooti baratan baay'ee doktoroota, injiinaroota waan ta'aniif isaan irraayis barachaa haalan itti barsiisus isaanis na gorsaa kan amma mul'atan isaan kun namooti baratanidha. Marsaa tokkoffaaf lammaffaa irratti warra baratan jiru warri kaanis jiru. Isaan irraa barnoota argachaa cimi jabaadhu obbota barraa naan jedhanii haa beekoo na cimsaa jedhanii fedhii barbaachisa. Fedhiin hojjetan wanti cimu kaayyuu barbaachisa dhugaatti hundaa'anii hojjechuu barbaachisa. Tolemee jalqaba irratti mana barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti argaman keessaa mana barnoota kamiin eegaltan yeroo barsiisuutti eegaltanitti? Bara 1985 dura. Naannoo Finfinnee hin turre 85 akkuma dhufeen waa'ee koo namni beeku afaan Oromoo fi koree dhaabanii turan. Koreen dhaabbate kun afaan barsiifna kan jedhuudha. Dhufaatii koodda namni bakkan ture na beekanu koottuu afaaniif seenaa nuu barsiiftanaan jedhan. Kaana ni kaayyoo kooti.
kanam barbaadu kanan jedhu baalcha abbaan abso jedhamee waamamu yeroo sana tokko hanga saddeetitti ture achitti na waamanii calqabe. Yeroo barsiifnu kana walumaa gala koreen dhaabbate suni namooti baratani kan baratan warra digirii qaban warra immoo hojii mootummaarra iddoo gaarii jiraniidha kan baratan. Kanneen afaan Oromoo barreessu. Dubbisuuf afaan Oromoo hin dubbatu garuu dubbisuuf barreessuu hin danda'an haala ittiin dubbisan haala ittiin barreessanii malee kutaa tokko lama sadii jedhee miti. Walumaa gala na biratti kan barate warra digirii qaban injiinaroota doktoroota warra haayiskuulii baratanii ol yuunivarsiitii barattoota yuunivarsiitiiti. Isaan egaa barsiisuu jechuun tokko barachaati. Isaanirraa nan baradha nan barsiisa. Egaa eessatti calqabdanii kan jedhu sana deebisu mana baalcha abbaa nafsoo irratti warri koree dhaabbatee barsiisuu calqabetu jira 85 duras ta'uunni mala. Ani 85 akkuma barsiisuu calqabe marsaa tokkoffaa lammaffaa akkuma eebbisiifne yeroo sana tagbaara diitti eebbifamu bakka maccaaftuu lama jiranitti achitti akkuma eebbisuu calqabneen koreen dhaabbatan na waamanii nuti hin barsiifnu rakkoo keessa seennaa maali rakkoon ABO jedhamne ABO waan nuun jedhaniifi in sodaannaa hin barsiifnu jedhan. ABO kan jedhamu sammuu koorra jira. Kuni gara 85 dhumarratti sammuu as barreeffame kanan barsiisu afaan Oromoo seenaa dhaabee jennaan dhaaba seenaa uummata Oromoo. Kanaan alaan hin dhaabu jedhee gara galee hojiin hojjedhu hojii waaqaati kan obbo Nadhasaa jiru gaaf sana koottaa isaanii obbo Kabbadaa jedhamu marsaa tokkoffaa daadhii tufaafaa wajjin waliin baratanii isaan immoo marsaa yeroo dhaabansa koottaa jedhee isaanis hunda walitti qabee akka ragaatti isaan fuulduratti hojii waaqaati kanas hin jedhee dhugaa dubbachuu koo. Koottaa jedhee yaa saba koo yaa uummata koo rakkoon uumame koreen sun dhaabbate ammaa fi afaan baradha qaama ilaallatu booda waraqaa ragaa gaafattu ani hin dhaabu jedhee gara daree 5 walitti qabe kan foddaa irraa barata. Itoon barsiisuu Dr. Sanbatoo footoon isaanii jiras illee akkatti dhagaan kanan beeku na waaman yeroo sana manni barumsa Oromiyaa. Ameerikaan baasii fuuldura ture aadaa fi turizimiis achi ture na waaman waan ati jettes dhageenye egaa warrun barattootaa tuttime barsiisitti fufi nu jalatti koreen dhaabbate jira dagaagina aadaa fi afaan Oromoo kan jedhu dhaabbate gaarii ani kanan barbaada tokko isaanuma qabadhe dagaagina aadaa fi afaan Oromoo kan jedhutti hundoofne mana barumsa lama barsiisuu dandeessa. Lama laman barsiifnadhanii Faransaayi lagaasiyoonii fi baalchaa koo qabadhee ittan fufee 86-7 eessatti eebbifamu yeroo sana manan jedhamee kan waamamu 6 kiilootti achittan eebbisiisaa ture. Yeroo tokko akka duulaattis innaa barsiifnu kunoo isaanis jiru bakka waaqayyoo nafsi isaanii amaaru Dr. Nagaasoo bakka argamanittis eebbisiifne ituma immoo kanaan jiru. Manni barumsa Ameerikaan baasii fuuldura ture dakatti gara faasilkiitti darbe warri koree dhaabne hojiin warri hin barsiifne nama 8 ture dhaaban ani hin dhaabu. Isuma immoo kana jedhu Taammiruu Baqqalaan bu'aa naa buusee jabaadhu obbo Tafarraa itoo naan jedhu walakkaatti rakkoon adda addaa uumame. Asumatti gaafa eebbisiifnu ka'ee eebbisii jenneen doktarii tokkoon doktariidhaa eebbisuu jennee gaafa ka'an yaa waaqati nagaan nu oolchi nu bulchi jechuu dhiisanii itoo biyya qabnuu biyya dhabne itoo qabeenya qabnuu qabeenya dhabne nu keessaa balleessa wayyaanii balleessa leenci bosonaa dhufe karaa kana asiin dhufe eessa seentuu jedhe macaafsuu lama ol ga'e achitti. Wanti dubbatamu wanti qabamu naa wallaaluu daayireektarii turani maal jedhaa wayyaanee kan jedhu jedhee gaafannaan inni hiikuudhaaf bukkee taa'u bukkeetti qabee hiikuu dhiisee isuma namichi jedhutti
Baritu na lama fakti kalau saya tu nanya dia, itu na ina sana tu fitu je lah. Kalau ni mau bakal abis ada metamuru bakal akan je lah. Kalau sama aje catur tu. Ina kasih tahu dia, sunna kasih tahu aru malih setesi itu buat apa. Nama cima kamna, nama gudda tu kuk kamna. Afan kenyanya nama nuda gak so ada kenyanya usin je na. Wan berakhir sama ugal kita nanya dia. Lama fa itu dia bin jadi abis enggak bati sedia fursan. Angga aci na berrefa muta aci berresani berresani muti fufi. Kesuma tu magalah Finfinneetti kesati afan Oromo irrehidumin Oromo taani afan Oromo hindan daani. Enyuma ofis heron itu iran fatani tinin jeran jer. Kanau jual kabate tinin hirmana ni sani akam turu. Fe ini sani kesat turu. Dosa di tengkode. Toko. Afan Oromo beka afan Oromo dupata. Isa kana berresun dan dok. Nama barat itu, isan serat timbarifam. Kau bentuk kau angkat je cerita ni je cira. Serat timbarifam untuk syakalan je. Dan saya nak mata fani number sisa. Lama faham barat ti urumur umtani asmat teralatani gudatani. Jol murumur tani waruf walal ti jol lingkinya fimbek tu. Barat tu tu university tu, high school tu. Kurang ni orang kasih sintau. Isanimu, ijo allah bara. Oromun seenaa mata saatik apa? Ada afan saatik apa? Yeroba ye berat kena nirga de berfat dula. Belisan isini mitimati kesani. Jalkabak awadani itu sim bersisan ya kasih sintatan jere. Juru orang madu baju jalkabaniu. Isanimu, bifuma kena tilafakai bersisan. Sedap aku berarti wal maket ma sabah berasa ni mala berat cuferi kabu abu tisera ma fakinya baru nama sisir abu kato wan abu tisera ujisan itu nojat tau hika kana ati orang muda miti demasin jerun afan tu kuda gawuan kabu afan tu kuda cugan kabu samni sun kofa berresefi dubatefi akan tani tanamana. Mana perumsa balca abba nafsu kisati kaisin yerojal kabatif jal kabdan. Ini sun hagam babal atetinin manin bernota magala Finfinneetti kesijran. Kanin afan orumutin jal kabar rakasani himbarsis. Hagam babal atetinin damage. Mo acuma kisati dange fametinin afi. Mana dokurani hanam barsis eh? Ga antala korugan setima. Inani astae dubadu. Salpa fakata, rakuk buda, kanim bersif. Kuwen nata farai wadmal, kuwe udan sari, wanti sana ningiri. Mak kuwe mati selalte, karaga di kana wali tegurmani. Kuwe ta farra, aci, kuwe ta farra. Kuni erka bayi of kesak abu, elasum ati kuwe ni lama rana ni. Cipina kuda, butu Finfinneetti kesat akam mamiti. Afanu rumu bersisun. Baik isi lagi sahaja, garu kurma tersenyum dah. Bila derby, hingga segel tami turbat afura bafat, segel tami turba. Kambabat nanti si sah si mana? Isah ni boleh segel tami turba ni mana? Isah si kurma tak kuda, fangkinya dari itu kurabat ni bersisu. Rakisah kuda, abi nama ti warra walaga tu kujirti nangjeccha. Malah fini acit nanu laga tanah fangku seritik ajar fati lukun niku nukarana nanu laga fakata. Kanaf hangus segel temi turbat raku kanan jiri neragai. Bifa adedati balca itu nabi balca kufas itu tain isanis negara gara bersih susanis. Tasfaku kau biar mereka wama muncul sanis, nubuki gafun tu kuafanin beka, nafanis bersisan, anar kafurat turani. Mee sebab ni sin magala Finfinneetti buurefatani tinin, jelka berrakastani, afanin bersisuf magala Finfinneetti uftanif, mal ture kayon kesan ini jelka ba, kayon kesan sunho, hanggam tu kau sini milkai tinin jera. Ega, nenano magala Finfinneetti, nenano hu, nenano kanan ture. Wahai afani kan angga segel temi turbat,
barsiisaan nuuf afaan keenya guddina agarsiise nan gammada. Guddina agarsiise yeroo hin jedhu mana barumsa afur dogoggoruu baate shan afur maqaa jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa maqaa guutuu waaqoo guutuu fa'iin banamee naannoo Oromiyaatti jiru kunuu gurri koo dhaga'u baay'ee nan gammada. Karaa bira afaaniin odeeffamaa gara fuulduraatti. Afaan Oromootiin dubbatamaa barreeffamaa jedhamee inaasaamaan dubbatamaa hojiirraa hin oolle garuu gurrumti koo kana dhaga'u bakkanitti dhaanametti bakkan cuubee waraanametti bakkanitti abaarametti afaan Oromoo dagaagee as qaqqabuunsa hojiirrallee ooluu baate gara fuulduraatti hojiirra oola jedheen abdii guddaa qaba dagaaginaan mana as ga'u baay'ee na gammachiisa baay'ee gammadaa jira. Waa tokkoon wanta sitti himuu barbaadu tokko jira. Naannoo Oromiyaa keessatti ijoolleen naannoo Oromiyaa jiran barattoonni naannoo Oromiyaa jiran olaantummaa agarsiisu yuunivarsiitii 33 ture kanan beeku amma 4-5 ta'e jedhu sadarkaa tokkoffaadhaan ijoollee Oromooti kan ba'aa jiran baay'inaan. Naannaa sossiisa Addis Ababa yuunivarsiitii naa dhufanii hin baratu ijoollee akkamitti sadarkaa tokkoffaa irratti argamtanii. Naannoo yuunivarsiitii jiru kana keessatti afaan keenyatu mijateef ingiliffaan waliin adeema. Ingiliffaan waan waliin adeemuuf salphaatti ijoolleen keenya ingiliffaa dubbatanii barreessanii jechuu waan danda'aniif jedhanii natti baay'een gammada. Kana qofaa miti ammas wantan dubbachuu jiru akkanumaan asin geenye afaan kun ennaan an calqabu. Dursee afaan Oromoon balaaleffatu laatinii ta'uun qabu jechaa ture anis rakkoon tokko narra ga'een jala luqee ba'e isas kan eeyyamaniif qabu afaan Oromoo laatinii haa ta'u jedhame ijoolleen keenya barsiisonni naannoo Oromiyaa jiran baay'ee seenaa guddaa hojjetan. 84 afaan Oromoo ta'a kan jedhame. Waxabachii bultii 4 na yaadadha. Sanaan booda dargaggeessi keenya barsiisonni naannoo Oromiyaa walumaa gala. Rakkoo guddaatu kan abaaraman kan hidhaman abaa'oodha jedhamanii jiru. Kanaafuu afaan bifa kanaatiin dagaage malee ani qofa asitti barsiisuu kootiif miti. Warri hidhamanis jiru warri du'anis jiru amma dagaagee dhufnaan kitaaba tokkoon dubbise. Sinachi afaan Oromoo 80 boodatti hin deebi'u jedhe ani 90 godhe afaan keenya hin deebi'a jedhee shakku. Kanaafuu ijoolleen keenya naannoo Oromiyaa keessuma barsiisonni naannoo Oromiyaa jiran nuufaa jiraatan amma hin deebi'u jedhee shakku kuni na gammachiisa baay'een gammada sadarkaa kana qaqqabuun mijateef ingiliffaadha. Tolemee sirna baruuf barsiisuu kana keessatti magaalaa Finfinnee keessatti qormaataawwan hedduun akka isin quunnameetiin hin jedhee nutti himtaniitiin hin jettan mee qormaataawwan kanneen keessaa mudannoo osoo barnoota kana barsiisuu dhiisee osoo dhaabee yeroon itti jettan yeroon isin abdii itti murtan jira yeroon isin barattoota keessan faana yookaan barattootuma saniyyuu dhabdaniitiin. Rakkinarraa akka ka'eetiin hin jedhe sodaarraa akka ka'eetiin hin jedhe yeroon isin abdii itti murtan jira. Kunis gaaffii gaarii yeroon barsiisu kan hanga 97 rakkoo guddaa kanarra ga'e dhuma nama teessee nagaa socho'uu hin waraamamu koolle bifa adda addaa qubee udaan saree wanti isaan naan hin jedhiin hin jiru kun egaa duuba isaanii duuba kashalabboota namootiitu jira. Namoonni sun namoota akkami turan? Oromoodha jedhee yaadu. Oromoodha jedhee yaada hin qabu. Egaa diina baay'ee waa'ee afaan keenyaa dhugaan ati ijoolleedha. Diina baay'ee qaba afaan kun. Gara gaaffii keessatti ansii deebi'a. Anumatu maxxansa. Innaan dhaqee maxxansu minilikis maxxansa. Jirallee barreeffama adda addaa naa barreessu kompiitaraan ilaaluus ni dandeessa. Namni afaan Oromoo barbaadu barachuu danda'a jedhinaan jedhu jalqabdani jedhe tokko maal taatanii nama guddaa. Afaan laga nama hin ceesifne kana asin maxxansi taanaan jennaani. Kan biraa yoo hafee laga illee hafee laga xaafuuf laga daadhiimee isin ceesisaa.
ta baradda intar sasu una mattan santar sasu ega kambira abdi kutanne ganjedan watu na fundura jira akkan mana singenya fan kunu iga tugaritina igani akambares kwantasani bere wor kitaba kino abaca ganjedo iga su igani kanazga induan woregaman isanu jiru miti ani ammandu utti jirate yonanga kanjiru abdi to kun kabu kuno jiwaqati borunan dua fitanan dua mbe ku guyashi garuna jisu umandua ammasitti ammalupun ko woregamti abdi kula imbodati debi akanjiru chu to kuna kes sadarka kana gas jide yadnes ani na woregu na woregaman woregaman fan koppa male abdi kuda edu wati debi uda fin kopese wol magalati marsa turbata mila ma ebsistani kuni marsa turbata mila ma balcha miniliki soddo mila turbata mi sagali qabe manno saddetami sagaltami saddeti qabe inam kuni saddetami sheni qabe inam marsa sas galmi facha tifufa inna kanafu gabajana kenu bagage senjeru waqayyuna sina urtufu jedu yaan wakka maalum kaysa jirtu jedu ala jireenya kanase waambe kan maalum jedu yesatti sina argina buna sina feerra jedu abbaabuna naan jedu kuni anaaf guddaada buna koonan nuko lamas dumaratti me dance isin barattoota keessan qabdan yo jiraate tinin jedhe keessumattu barattoota keessanis ta'uu danda'u ta'uu dhabuus danda'u barattoonni biras barsiisaa jechuun akeeka kallattii jireenya barataa tokko nama kaa'udha karaa guutuu Finfinnee ilaallee inni odeeffamu gaariidha afaan Oromoo kutaa hundattuu banama mana barumsaa hundattuu banamaatti fufa kan jedhani na gammachiisa hojiirra ta'uulee baay'een gammada maalifiin ijoolleen Oromoo naannoo Finfinnee jiran dhugaan sitti maa na biratti hin baratu dhufanii Oromoodha afaan hin beekan atis Oromoo eenyu maqaan kee tasfaayee eenyu tasfaayee Toleeraa Ta'eeraa naan jedhu naan maqaa galmeessu afaan hin beektu maa hin beeku mee saba biraa ilaalaa dursaniiti ijoollee isaanii afaan keenya kan barsii afaan isaanii barsiisan uummanni koo Finfinnee jiran yeroo baay'ee ergaa kan dabarfadhuudha ijoollee of wallaalchisaa jiru eenyummaa isaanii wallaalchisaa jiru akka ijoollee eenyummaa isaanii wallaallee manni barumsaa banamee bakka jiranitti ijoollee manuma warri guddatan ijoollummaa ishii amma lafaa yaadu akka barsiisan ani calqabee hin ture baalchaatti ijoolluma qofa walitti qabee barsiisuu calqabe ijoolleen xiqqoo jeequmsa ijoolleen addisaa baasee rakkoo qabu mana barumsaa oluu taaluu gaduu taalan jeequmsa namumaan mawaala isaanaatii miti naan jedhe daayirekteeri ayaani baasii jedhee baasii maanumaa baratame uummata koo Finfinnee jiran mee dura ijoollee keessan afaan isaanii barsiisa aadaa isaanii barsiisa ani baay'ee kan see ajabaa sun talaku abbaan koo Toleeraa Ciibsaa jedhamee kan beekamu hanga kudhanii kudha tokkootti mana barsiisee ilaamee sittan hima tafarraa jedhe malee Toleeraa Ciibsaan beekamaadha tafarraa Ta'eeraa ciibsaa daannoo roxee faatii waaqoo waancuu amboo walee waliso kanas jechumanna barsiise abbaan koo qooduu hin beeku jecha walii waliso ingidii maqaa namaati maaliif akkana ta'e jechuu dhiisanii irratti hubachuu dhiisanii giyoon jedhan amboo maqaa namaati akkamitti namni kun asitti qubate jechuu dhiisanii irratti qorachuu agara hiyooti jedhan kun of wallaalu amma kanas nan barsiisa ijoollee warra yuunivarsiitota barreessaa dhaqaa qoradhaa qorannaa irratti taasisaa jechaan jira egaa warri Finfinnee jiru rakkoonni karaa ijoollee keenya isaanii ta'uunnee ijoollee keenya of wallaalchisuun baay'ee rakkisaa guddaadha dhaamsinaan dhaamu kanarratti akka ijoolleen keenya ofiin wallaalle amma hanga 12tti kanan lakkaa'e abbaan koo afaanumaan na barsiise galgala
taani afaan keenya akka dubbatan ijoolleen afaan keenya akka isaan taasisuu qabu kana kan biraa dhaamsa cimaa tokko kanan dhaamu jiru. Oromoo maqaa namaati. Oromtichi kun kan argame Baalee madda olaabuu keessaa bakki Oromoon kun argame. Seenaa adda addaa barreeffamaa ture seenaa sobaati. Madagaskaariin dhufe Oromoo, achii dhufe Oromoo, Hindii dhufe Oromoo, Oromoon achumaan maddi dhufuun sana. Seenaa sobaati kan barsiisa. Mee Madagaskaar maaliin xayyaaraan dhufe xayyaarroon jiru yeroo sana maaliin akkasin biraa baranee dhufe. Seenaa sobaa kanaafaa gaariidha fudhachuu miti. Ani ergaa nan dabarfadhu Oromtichi kun kan argame madda olaabuu ijoollee lama qaba Booranaaf Baarentummaa. Booranaaf Baarentummaa babal'atanii har'a miliyoonii 50 ol gadi tun ta'e. Wallaggaa soo ta'e Oromoo, Baalee soo ta'e Oromoo, Arsii soo ta'e Oromoo, Shawaa soo ta'e Oromoo. Iskweer kaaree meetirii 600 ol kan qabu qabeenyi isaa. Qabeenyi isaa baay'ee nama gammachiisa. Qabeenyi uummata Oromoo isas sittanii wantan biraan darbi. Kanaaf wal qooduu tokko balleessu. Ani Oromoo kuni Araar, kun Baalee, kuni Arsii. Karaa sareen cabsitee waraabessi gala jedhu akka waliin qoonne yeroo baay'ee kanan dabarfadhu kana. Wal qooduu of keessaa balleessanii cimina agarsiisu, tokkummaa cimsu kuni dhaamsanii walumaa galaa naannoo Oromoodhaaf dabarsu yeroo baay'ee innaan eebbisiisullee kanan dubbadhu. Egaa kabajamtoota daawwattootaa qophii Nagaa Fayyaa, qophiin nuti Barsiisaa Tafarraa Ta'eeraa wajjin taasisaatiin hin jirru ammas akkuma itti fufetti ammammoo Barsiisaa Nadhaasaa Gurmeessaa kan jedhaman barataa isaa ka turanidha. Yeroo ammaa kana namni isaan faana jiru Barsiisaa Nadhaasaa Gurmeessaati. Mee Barsiisaa Nadhaasaa Gurmeessaa haala akkamiitiin Barsiisaa Tafarraa Ta'eeraa haala akkamiitiin ibsuu dandeessu? Isaan nama akkamiiti isiniif yeroo barataa isaanii turtanitti? Gaggaafin keessan bareeda. Manneen ani itti barsiisu baalcha abbaa nabsoo kana bukkeedha. Mana baalcha abbaa nabsoo kanatti manni afaan Oromoo barsiisu calqabameera jecha oduu dhagaa. Gaafan kana dhaga'u baay'een itti gammade afaan Oromoo kana akkamumatti barsiisu laa? Ofiyaan Oromoodha. Afaan Oromoo nan dubbadha malee hin barreessus hin dubbisus. Abaacaadaa dhumallee hin beekun ture. Akkamumatti barsiisu jedheetan calqaba lammaffaarratti gara guyyaa barsiisan oolaa galgala barsiisa inni sababa qofa mootoo hin ta'in ijoolleen hin jijjiru dareetti barsiisu. Gaafan barachuu dhaquun akkuma carraa dareenni keessa barsiisutti gale. Achumattan barachuu calqabe. Gaafan barachuu calqabu akka inni itti barsiisu kunis baay'ee natti bareede. Achumaanan egaa barachuu kana jaaladhe itti fufuu qabe. Gaafa torban geenyu waan akka qormaataa xinnoo tokko kenne. Waan barsiisaa ta'eef qubeennatti hin jabaanne abaacaadaa jechaadha. Dafeen qabadhe ishiidha. Seenaa keessatti ennaa hiikaa deemuu qubee kana keessatti kan jabaatuuf kan laafus kan adda addaa hiikamus kana kana too barsiisu qormaata xinnoo tokko kenne. Mee qormaata kana irratti jecha kana yookiin immoo dubbii kana hiikaa kan jedhu kenne. Sana keessatti baay'isee kan yaadadhu gaala kan jedhu barreesse. Gaala kan jedhu kana adda addaan hiikaa hin jedhe gaala jedheetan barreesse. Galaa jedhee tan barreesse.
dosa ditti na hikamte nakana fide tagar sisa ba yetti gamade sarara bare yedara na ken ega warri baratus sarara dima kana na resani ken na nifi hingamada ittangamade achumana tichalqabega toni tichalqabe jiraddu yeron sun baye na matidipatti kashalabbeen adda addaan itti ka'e tanaan agaatti darbachuu dhufu daree keessa teenye barachuu hin dandeenyu kaan achuma dhokatee irkatee taa'a nuti immoo keessayyuu ani fiigeen ba'a ijoollee kanatti maal taatanii kaan immoo kanuma afaan keenya dubbattu kaanillee otootti makamte asitti nurkukuttumoo asitti nudhaantumoo jenna hindeemtan iddoo kana tafarraan haa du'u qubeen haa badduu nun jiru gaafa kana gaa baqaa nama kana kana keessatti gatee attamittin irraa deeme wanti dhufte walumittin wajjumaan nuttaa dhuftu nuti lola hin deemne kan barannu afaan keenya kan nu ajjeesaniifis immoo afaan keenya ta'e egaa biyyuma keeti miyatu duunis nu awwaala nama kana gatee hin deemu nan jedhe kaan kaanis immoo ijoollee wajjin barsiisan suni gatanii deeman gaafa gatanii deemanii inni qubuma ta'e tafarraa oo calqabne otoo iddoodhan hin gaatin attamitti gaa wadakkaatti hafnaa utoon xumuritti attamitti hafnaa hin calqabne malee hin barre hin beekne maal goonaa jenne walitti qabamne achuma keessatti walitti qabannee gaafa gaafannu ani isin dhiisee hin deemu isin xumursiisu malee hin deemu jedhe wanti dhaabbina ta'e achirratti isin xumursiisu malee hin deemu jedhe deemullee isin xumursiisatani ishi jennee teenye ji'a sadii nu barsiise nu xumursiise achumaan innis hin deemne wanti sun laafaa deemte addumaddaan mana baroomsatti afaan qubee kana saaqamaa babal'ataa deeme achumaanan egaa anis karaan gatee deemu dhabe isa biratti hafe hamma har'aatti isa hordofaa jiraa jechaa kuti. Egaa obbo Tafarraan ani akka profeeshinii takkuun duratu yettaan barsiisaadha. Isa biratti barachuudhaaf 85 haadha manaa koof mucaa koo wajjin nan galee obbo Tafarraan akka barsiisaatti baay'ee nama dhiba wanti isaa maaliif jennaan ani waggaa baay'een barsiisee cimina akkanaa akka barsiisaatti akka isaatti argee hin beeku. Tokkoon waan itti qophaa'e hafuu na hafu gaaf tokko xinnooshii ture hin beeku. Innaa dareetti galu dareetti yoo gale immoo nama hundumaa wal qixxee heerum tokkoon waan barbaadu sanatti galchuu danda'a. Kanaafuu obbo Tafarraan baay'ee baadhee cimaadha barsiisaa irratti. Waan barsiisu sana bichaa immoo otoo hin ta'in seenaa wajjin barsiisa. Ani barumsi koo mamiraa maasaltanyaa yuunivarsiitti seenaadhaa seenaan baradhee warrumti koleejiitti barsiisan iyyuu seenaa akka inni itti barsiisu kanatti akka laafaatti namaa akka galutti hin godhu hin barsiisu. Obbo Tafarraan baay'ee cimaadha barsiisaa irratti. Nama hundumaa to'ataa ijaanii namni hundumtuu waan inni hojjetu sana bichaa akka laalu godha. Otoo hin dubbattiin ijumaani kanaafuu baay'ee cimaa barsiisaa akka kootti. Kabajamtoota daawwattoota FIB qophiin Nagaa Fayyaa torban kanaaf isinii dhiyeessetiin hin jedhee kan hanga ammaa daawwattanidha. Qophicha qopheessuun kan isin faana ture Ansooniyaa Muhammad ogummaa kaameraatiin Biraanuu Dajaneena faana ture. Torban qophii biraatiin hanga walitti deebinutti torban gaarii.